Sumayyaan uftee jirti baga nagaan ufte jennee raga gara oduutti utuun seenini Sumayyaanii eessa turte eessatti badde warri jettanii haadha manaa Anwaar wajjin turte. Haadha manaa Anwaarii wajjin turte kana qofaamti kan of kattesi kan calliste immoo haadha manaa Anwaarii fi Anwaar walladanii sababa Jamiilaa ishee Jamiilaa geessiteefitti yeroo isheen Jamiilaa Sumayyaatti kennitee deebituu Anwaar mana jira Anwaarii karuma dhufte deebii jedhee qaxaqaxeetu ari'ee isheen immoo bilbiltee yeroo itti mattu akkasiin ta'ee ergan deebi'ee Anwaar na reebee mana na eri'ee uffatuma sanayyuu osoo biddeen toshaa jiruutiin uffata osoo hin qayyaratiin mucaasii fidee isumaanii na ari'ee jira maalan jira Transportillee hin qabu iddoon dhaqullee hin qabu jettee yeroo isheen Sumayyaatti kana bilbiltu diraamaatu narratti hojjetamuuf immoo jedheeni sodaadhee jette akkamii jedhee roon gaafadhu kunoo bu'aa natti na dubbattu ammas diraamaan narratti hojjetamuuf immoo ammas yeroo ani ishee barbaacha dhaqoo kaas kottu jedhu waan bira natti dhufuuf immoo jettees sodaattee of oskite callistee jechuudha. Naasuunis natti galeera kanaafan badeette waan hundaanuu naasuun natti galeera kanaaf bade xinnoo isheettee achi bee akkuma isheen haasoftetti naasa asa booda kursii isa irra naanna'anii oduu odeessan sana beektu mitiire kursii sanaa Yamaniin kanan dhaqee fi jette gaama yeroo darbe Yaman geessee hin deebine abee uluma ishii kan Yamaniin kanan deemee kunoo teessoo kana kursii kana bitachuu kan biraas meeshaalee garaagaraa bituuf hin dhaqee meeshaa waan barbaachisu tokko waan jiruufi achi bituun bareedaa waan ta'eefanii iddoo sanaa dhaqee bitee dhufee jettee kursii ishirra akkuma argitan achitti viidiyoo akkuma argitanii kursii ishii ashagamaa hiiktee irra teessee fataa jettee haasa'utti kaatee jechuudha. Gara haadha manaa yeroon sinii laayikii gochuu qabdu garuu lama taanee hojjechaa irra lama dabar nagaa sin gaafadheera garuu nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii annagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga irra keessanii laayikii gochuu must dirqama keessan. Lagi goda inna haati manaa Anwaari maaliif mucaatti geessitee dheetu yeroo dhani dhaquu balbalarra dhaabbatee na eegaa achumaan na reebee na ari'e amma ani mooyyuu maatii bira naqaa yeroo ishiin dawwaltuufi bakka waan diraaman irratti hojjetuuf se'een yookaas immoo waan masalphaama wayii se'een maatii bira dhaqi kaa'u achuma turii maatii bira dhaqiin jedhee booda ammas deebistee na dawwaltee guyyaa sana baay'ee guyyuma mucaa fudhatte galgaluma sana jechuudha. Ani maallaqa tokko iyyuu qabu maatii bira dhaquufis jennaan eessadha maatiin kennaanii Gondarii fi Gondarii karaa abbaa Gondarii haadha Wallooyyee wayii natti fakkaata jettee jechuudha. Innaa maalis haa ta'u Gondariidha ilil achi Gondariidha tiraanispoortii maallaqni na barbaachisa maatii bira dhaquufiyyuu naan jennaanii osoman sodaadhuuti wanti kun diraamaa dhalaa ta'eetuma shakku hin boossi mooti boosaa bu'aa natti dubbatti uffatan qayyaradhullee hin qabu jennaanii kootu baqqaa jedheeni waamee amma kana kunoo na bira jirti namni jireenya nama tokko sirreessuuf jedhee akkamti jireenya namaa diigaa Anwaar nama akkasiitiyyuu anamma Anwaariin arrabsi na godha garuu immoo boriftaan gaafa araaraman immoo maal akkam ta'a dubbichi jedheen nanqaane malee akka inni akkas godhee fi arrabsi na godheeyyuuti na
maatiin seedoo gara kooti. Keessattuu warri dubaraa gara kooti. Keessattuu obboleettiin seedoo isheen Jarman jirtu haa galatoomtu. Mucaan kiyya immediately akkanaa deebitu kan godhe isheedha. Hundi isaaniiyyuu garuu anaaf uumaa rakkoo anarraan qabanii bas nan jibbani gara kootidha. Kanaaf hundi isaanii warri dubaraa baay'inaan gara kooti. Maatiin isaanii hundi isaaniiyyuu anaan gara koo dhaabbatu, jibba koollee hin qabanii waanuma kamiifiyyuu. Garuu Anwaarii akkamitti gaa'ila amma gaa'ila kan keenya sirreessuu fedhe akkamitti gaa'ila isaa diigaa. Akkamittis akkas godha. Isheenis maalitti osoma ati ayyuu shakkite, ati ayyuutu mucaa koo fudhatatte shakkite malee osoo poolisiiyyuu mana keenyatti fiddee anillee mucaa fuudhee mana kaa'uu dhoskuu kootiini anis gargaaraa yakka sanaa ta'e nan qabama anilleeyyuu dirqamadha mucaasii fiduuni. Kanaafi innillee maaltu si gashee mucaa fuutee geessitee fi maaltu si ilaallata naan jedhee jettee amma haati manaa Anwaarii Sumayyaa bira jirti jechuudha. Amma Sumayyaa faana jirti jechuudha. Akkanatti jiru kaamoo wal faana deemu ta'e asuma taa'u ta'e Rabbi beeka. Wal faana achi deemu ta'e asuma taa'u ta'e hin beeku. Garuu Sumayyaan akkas jettee jirti jechuudha. Kursii ishiis bitatteetti Yamaniin kan naqxe isheenii mana madaamii deemuufis mana madaamitti galuufis shaffaxa kan jettees unuma shaffaxi ishiin achuma irra teessee nu shaffaxu maal shaffaxa deebitee meeshaa ishii kunoo maal taate in odeessita oduudhaash taraa si kennu dabaree si kennu in odeessita lanaafi nu oduun odeessaa jedhe dida balaa buusa bara. Gaarummaa hojjechuun immooyyuu gatii nama kaffalchiisaa itti. Isheen amma anaaf jetteetu waan kun irra gahee mana ishiitti immoo ari'amtee anaaf jetteetu. Kanaaf anis immoo akkamittiin cal jedharee ishee gargaaruun qaba. Waanuma kamiinuu ishee gargaaruun qaba. Gaarummaa hojjetanii gatii kaffaluu. Gaarummaan garuu mataa ofiitii fi jettee jechuudha. Sumayyaani baay'ee tokko boossi. Haati manaa Anwaar illee bobboossee jirti. Kennaafi jettee Sumayyaan immoo yuutuubii wayii banteef natti fakkaata. Yuutuubii kenniteef ta'e beeku liinkiin jiratti naqees ilaallee. Akkasittiin deebi'anii dhufanii jiru. Kunoo waan haaraa nuu fidanii dhufanii. Waan bareedaa nuu fidanii dhufanii. Waan wal fakkaatu nuu fidanii dhufanii. Bakka. Akka kana siniin jedha. Maayettan irree komantii barreessaa yaada keessan barreessaa laayikii illee godhaa siniin jedha. Maal sinittim kan bira qoyyaa dadhee sinittim.